Dacheen keenyas diddeeru dhaggeeffattus dadhabbii tolootaaf Waaqayyoon dubbata. Albaane sirmiidhaan garaa guddifatee hundaan mijatee fi qasa'ee kolfuyyuu toloon utuu murtii haqaa eeggatanii umuriin dheeratee barriitti sokkuyyuu dhalootaan jibbamee mirgisaas dhiibamee jooraa ta'us dhugaan gaaf tokko mul'ata. Dacheen keenyas diddeeru dhaggeeffattus dadhabbii tolootaaf Waaqayyoon dubbata. Har'a fakkaata yoo sobni dirree dhaalee waan iddootti hafu Waaqayyoon murteessaa dhugaan qajeelotaa dhokatee hafu. Har'a fakkaata yoo sobni dirree dhaalee waan iddootti hafu Waaqayyoon murteessaa dhugaan qajeelotaa dhokatee hafu. Waaqayyoon murteessaa garaan garraamotaa gubataa hin hafu. Waaqayyoon murteessaa mimimmaan tolootaa lolaa hin hafu. Waaqayyoon murteessaa dhugaan qajeelotaa dhokataa hin hafu. Waaqayyoon murteessaa garaan garraamotaa gubataa hin hafu. Ta'uu diddee namoota qaabulan mijachuu fi diddee garmaleetti miite. Barattiinis diddee amanamummaa dhiibdee hamootaaf sobdootaaf lafti yoo bariite. Uumaa saarraanfatee bu'aa karaa dalgaaf namni wallaaluyyuu waan irraa fokkisu. Madaalli dhalootaa dhugaa biyyatti jibbee firdii wal caalchisuuf Waaqayyoon jallisu. Haalli ta'uu diddee namoota qaabulan mijachuu fi diddee garmaleetti miite. Barattiinis diddee amanamummaa dhiibdee hamootaaf sobdootaaf lafti yoo bariite. Uumaa saarraanfatee bu'aa karaa dalgaaf namni wallaaluyyuu waan irraa fokkisu. Madaalli dhalootaa dhugaa biyyatti jibbee firdii wal caalchisuuf Waaqayyoon jallisu. Isamaa godhee booduu bitee isa gaarii hojjetee boofisee. Isamaa godhee booduu bitee isa gaarii hojjetee boofisee. Kiristoos guyyaa tokko hin fidatu. Isamaa godhee booduu bitee isa gaarii hojjetee boofisee. Isamaa godhee booduu bitee isa gaarii hojjetee boofisee. Kiristoos guyyaa tokko hin fidatu. Hubadhaa guyyaa tokko hin fidatu. Yaadadhaa guyyaa tokko hin fidatu.